Shamaa hordoftoonni kiyyaa ani nagaa kootii galata rabbii haa ta'u. Egaa har'a gaheetan jira utuma waan hedduu jiru lubbuun har'a gahee jira. Akkasuma warroonni keessaanii maal taate lubbuu maal taate maaliif viidiyoo hin hojjettu warri jettanii egaa akkasumallee anis har'a kun dhufeen jira. Egaa waa'ee koo hin beektu baay'ee isaa isinitti meera. Akkasuma waan tokko jijjiiramallee hin qabu hamma har'aatti. Garuu silkiillee akkaataatti viidiyoo hojjedhu waan hin qabaannee fi akka namni yaadda'u utuma hin beeku. Garuu immoo silkii yeroo hundaa waan irraa fuutuu fi anis waan godhu dhabee abdii koo kutadheetan jira. Waa tokko gochuufillee waan tokko yaaliin dadhabe. Maaliif namitti yeroo hundaati sin ajjeesattee na doorsisti. Anis abdii kutannaa maatiin jira. Waan gochaa isin jiru maaliif falasa dhabeen jira, furmaata dhabeen jira. Hamma hin danda'u yaaleera garuu tokkollee wanti naaf ta'e hin jiru, waan na milkaa'e hin jiru. Kanaafiyyuu ani egaa yoo rabbi na baase yoo du'a ta'es du'a jee amma ammaatti achuma jira jechaadha. Kanaafiyyuu waan tokko gochuu hin dandeenye yeroo hundumaa waan tokko dubbannaan sin ajjeesanaan jetti waan ta'eef anillee sanarraan kan ka'e sodaatti galee waan godhus dhabee dhugaa rabbiiti amma ammaatti waayyuu isheetiin jechaa hin jiru. Yoon dubbadhee sin ajjeesanaan jetti waan ta'eef anis sodaadhe. Kanaafiyyuu maaliif biyya ormaadha waan ta'eef aangoon irratti qabdii akka garaa ishee na gochuu waan dandeessuuf anis immoo sanaan booda maal jedheen dubbadhaa. Yoon dubbadhee inni ajjeeftiyee qarshii makiyyallee gaafachuu dhiiseera. Dhugaa rabbiiti qarshii koollee yoon dubbadhee akka barbaadetti yoo sillaa'ee maal si galchinaan jetti. Anis immoo kana booda bakka qarshii sin gaafadhu yoo rabbi lubbuu koo baasee naa baasu yoo asitti du'es nan du'a jeetan abdii makutannaatiin achuma jira. Egaa guyyaa akkasa dhuu keessana ari'aa oltii galgala mana keessana oofaa bultii. Ani egaa waan godhus dhabee waan tokko waan falas hin qabu. Dhugaa rabbiiti waan dubbannaa na wallaalchiseera. Waan tokko waan dubbachuullee wallaalee dhugaa rabbii sammuu na jaanjessitee na keessee akkaataatti jalaa ba'us wallaalee baduuf immoo na biyyan beeku naman beeku. Egaa hedduu namatti ulfaata ba'uufillee hedduu ulfaata. Maaliif yookiin nama qabaachuu qabda yookiin immoo akkasuma beekamtii yookiin beekumsa nama beektu qabaattee baduun sin ifu ture. Ani garuu sana keessaa nama tokkollee hin qabu. Maatiin koo mataa isaallee naaf diina'a. Maatiin koollee akka diinaatti na ilaalu waan sa'aan hin beeku carraa koo dhugaa rabbiiti. Carraan akkasii isin hin qaqqabin dhugaa rabbiiti. Maaliif baay'ee nama gaddisiisa dhugaa rabbii. Yeroo maatiin ofiillee diina namatti ta'anii yeroo tokkotti illee akka hin qabbanoofne nama godhu dhugaa rabbiiti. Carraa gaddisiisaa akkana rabbi isin hin qaqqabsiisin. Maaloo dhugaa rabbiiti. An namni akka koo carraa akkanaa qabu jira jedhee hin yaadu gonkumaa dhugaa rabbii. Maaliif yoon taa'ee yaadu baay'ee na gaddisiisa dhugaa rabbiiti. Yeroo akkanatti ilaalamu namatti hin fakkaatu. Garuu yeroo argan dhugaa rabbii baay'ee nama gaddisiisa dhugaa rabbiiti. Maaliif egaa waan hundumaayyuu isa argetu beeka. Namni namaa hin beeku. Hunduma isaayyuu isa argetu namaa beeka dhugaa rabbii. Yeroo hundumtuu bitaa namatti galu. Yeroo hundumtuu as ilaaltee bitaa keessa mirga keessa waa abdu. Waa baay'ee si yaachisa garuu obsatu nama barbaachisa jedhee anis baay'ee obsee garuu obsa sana immoo dhugaa rabbiiti dadhabe. Hin dadhabe dhugaa rabbiiti. Maaliif haqii maqee namaa gama. Anis immoo ammarraatti hinuman obsan ture. Garuu amma har'aatti obsee garuu namoo hatee kana booda dhugaa rabbiiti. Ani murtoo lubbuu koo irratti fudhachuufillee dhugaa rabbiiti yaalii gaggeessaan ture. Garuu rabbi hamma har'aatti na geessisee maaliif lubbuun gaafa rabbi jedhe malee hin baatu.
kan jedhan dhugumadha. Dhugaa rabbiiti amma ammaatti lubbuu horatti yaalii gaggeessuun dhiibne garuu haalli naa mijataa ta'uu didi dhugaa rabbiiti. Kunoo hanga har'aatti inuma jira. Egaa anis falas furmaatas hin qabu. Warroonni biyya Arabaa jirtan hundi keessanii viidiyoon kun gaafa isin qaqqabe adaraa biraan darbinaa barumsa isiniif ta'a. Maaliif obboloota koo namatti hin fakkaatu gaafa agaane oduu qilleensarraa namatti hin fakkaatu. Garuu gaafa arganii dhugaa rabbiiti baay'ee gaddisiisaadha. Baay'ee gaddisiisaadha. Yookiin maatii ittiin boqotanii yookiin gaa'ela fi ittiin boqotanii yookiis immoo akkasuma hojjedheen jijjiirama jettee abdiin qabdu sanaanii baay'ee si gaddisiisa dhugaa rabbiiti. Kanaafiyyuu adaraa keessan namoonni viidiyoon kun sin bira ga'ee yaadaan na caqasa barumsa isiniif haa ta'u. Dhugaa rabbii barumsa isiniif haa ta'u maalumaafuu hojjettanii maatii keessanitti sin dagatiina. Kunoo aniyyuu hojjedhee maatii koo jijjiira jedhee maatiin koollee deebi'anii xalaatan asii ta'anii akkanumallee kunoo ani harka duwwaa ta'ee amma arabni qarshii na uwwattee kana booda ani egaa waan gochaas hin qabu fuula harka duwwaadha. Otuun galeellee harka duwwaadha. Otuma isheen lubbuu koo baaftee na galchiteeyyuu ani harka duwwaadha garatti galagalu hin qabu. Maatiin koollee gara manaatti nan butan dhugaa rabbiiti akka amma jiranitti. Ani egaa sanarraan kan ka'ee dhugaa rabbiiti gadda guddaatu natti dhaga'ame. Maaliif yookiin maatii ofiitti namni boqotaa yookiin immoo carraama ofiittiyuu namni gammada kan koo sana keessa hunduma keessaayyuu gammachuun tokko hin jiru. Kanaafiyyuu adaraa keessan viidiyoon kun namoonni isin bira ga'e sabiskiraayib gochuu hin dagatiinaa. Adaraa keessa yaada qabdanii na deeggaraa. Yaadaan na bukkee dhaabbachuu hin dagatiinaa adaraa keessanii. Maaliif namni tokko yaadaan walirra jira wal caala waan ta'eef karaa na faluu karaa na baasu yoo danda'ama ta'ee adaraa keessan amma dandeessan yaadaan na bukkee dhaabbachuu hin dhiisinaa isiniin jedhaa obboloota koo dhaamsanii qabu. Maaliif ani otuun kana jalaa bahee dhugaa rabbii koo galateeffadha dhugaa rabbiiti. Maaliif baay'ee natti ulfaatee jira. Akkaataa itti jalaa bahullee baay'ee natti ulfaateetu jira. Sanarraan kan ka'e ani sammuu koollee dhugaa rabbiitti dadhabaatiin jira. Maaliif namni isuma mana arabaa keessaa guyyaa manuma keessaa hojjetuyyuu dhugaa rabbiitti arabni hammam akka isheen nama dinqitu hin beektu baay'een keessanii. Ani immoo sanarra darbee kunoo bakka re'oota gaara nageessiti. Achi immoo mana keessa na hojjechiisti galgalaa guyyaa ani boqonnaa xiqqoollee hin qabu. Sanarraan ka'e immoo waa isheen irratti yaaddullee hin beeku. Silkiillee harkaa fuuti yeroo hundumaa. Anis egaa dhugaa rabbiiti ammamoo amma na ajjeesti jedhee utuma yaadda'u har'a ga'ee maaliif kuta kootti yeroo hundaallee uftee qosaqostee na doorsisi waan ta'eef ani har'a moo borna ajjeefti jedhee saayitii boqonnaa xiqqoo qabutti illee hirribni nan qabu. Amma ammaatti dhugaa rabbiiti sammuun koollee hiphataati jira. Waan godhu tokkollee wallaale adaraa obboloota koo dhaamsan siniif dhaame adaraa keessan adaraa dhaamsan siniif qabu kan adaraa amma viidiyoon hamma sin bira ga'e adaraa sabiskiraayib gochuu hin dagatiinaa. Yaadaan na deeggaruu hin dagatiinaa. Galatoomaa yoo akkasuma carraa argadhe yoo akkasuma silkii argadhe yoo lubbuun koo jiraate akkasuma walitti deebinaa nagaan turaa galatoomaa.